sitti cufa. Hanna magammachi sordii jireenya addunyaa kana keessatti egaa nama taate gaafa jiraattu akka naman caalles akka namni sin caalles addunyaa kana irratti ati nama kamii gadiyyuu miti. Garuu ati nama, ija keetu lama, miila keetu lama, maqaa keetu nama. Addunyaa jiraattu kana keessatti namaaf iyyuu siin ta'u, nama malees siin ta'u. Namaaf iyyuu hin milkooftu, nama malees hin milkooftu. Namatu karaa siif banaa, namatu karaa sitti cufa. Namatu firdii kee balleessaa, namatu firdii kee qajeelcha. Namaaf iyyuu siin ta'u, nama malee immoo siin ta'u jechuudha. Jireenya addunyaa jiraattu kana keessatti ati namaa gadi hin taatu. Nama kamiyyuu hin caalu. Namni kamiyyuu gaafa ati dhalatte marqaatti tolfame. Gaafa ati duutu mulluu taffee lama. Kanaafuu jireenya marqaa fi mulluu gidduudhaa hin baane jettee mootummaa Waaqayyoo keessaa hin bahin. Nama taatee kan na dhaggeeffachaa jirtu hundumtu gaafa ati dhalatte siree namni qopheessee fi wayyaa namni qopheesse irratti dhalatte. Gaafa duutummoo boolla iddiriin qopheessee fi saaxinii iddiriin qopheesseen awwaalamta. Kanaafuu dhaqaa galli kee akka kan namaa ta'e hin dagatiin. Wallaalaa taatus meeqa barattus ati yeroo kamittuu gaafa mucaa turte si baatan mucaadha. Gaafa duutus reefa hin baatamta. Dhaqaa galli kee akka ba'aa ta'e hin dagatiin. Addunyaa jiraattu kana keessatti gaafa dhalattu ilkaan hin qabdu muluulluudha. Gaafa duutus fixxee deemta muluulluusaa. Kotteen qabduu fiddeen dhufne. Kotteen qabduu fuuteen dhattu. Kanas sammuu kee keessaa yoomiyyuu hin dagatiin. Biyyaatti dhalatteen dhuura kee awwaalame biyyaatu qabdii fudhata. Dubbii qabdii keessa dubbiin qalbii hin jiru. Maatiin kee gaafa ati dhalattu yaa biyya namittiin baadarra dhufti. Kana nuuf qabi jedhaniitti handhuura kee qabdii kennan. Kanaafuu akka duutus abdadhu qabdii kennatteetta. Handhuurri kee muramee awwaalameera. Ati immoo dhiyootti duuteetti dabalantaa. Isa kanaaf amansiisitii jiraadhu. Kanaafuu hundumti keenya iyyuu yaada Waaqayyoo haa jiraannu. Mudaa malees akka jiraannu Waaqayyo nu haa gargaaru. Namicha kana naaf eebbisaa jecha